الدين كله ولو كره المشركون، القائل: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. لك الحمد ربي arjooma keetiin nu badhaafte diini rahmata keetiin. لك الحمد ربي arjooma keetiin nu badhaafte diini rahmata keetiin. بسم الله maqaa rabbiitiin jalqabna, الرحمن الرحيم tola isaa barbaanna, waan hojjannu rabbiin of gargaarsifanna, الحمد لله galata galfanna, inni nu gargaarraan takka maal dadhabna, rabbitti baqanna waswaasa shayxaanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ergamaa rahmataa kan rabbi nuu kenne Muhammaduu keenyatti rahmata buufanne, rahmataaf nageenya hammana hin jedhamne, ahliidhaaf sahaabota kan lakkoofsa hin qabne, mu'mintoota hundaaf rahmata kadhanne, itta dhangalaasuu kana dadan qabne, gooftaa rahmanni isaa waa jalaan irranne, isa harkaa barbaanne takkaa biraan dhabne, rabbi si kadhanne guutamtuu imaanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ergaa koo salaamtaadhaan hin jalqabadha, salaamtaa islaamaan sinitti dhaamadha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Narraa jawabadha, mee qilleensumarraa narraa qeebaladha. Ahli لا إله إلا الله hundaanan jaalladha, maal koo isinii ta'e tana ara galfadha. Obboleewwan koo ammas si yaadachiifadha, du'aahii keessanii na bira dhaabbadha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى بدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار، وأدخلنا الجنة دار المتقين والأبرار، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يا أرحم الراحمين. أيها المستمعون الكرام، أيها المصلون، أيها الإخوة والأخوات، أولا أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota dhaggeeffattoota, hordoftoota Oromoo Muslim Media jalatti argamtaniif kan biroo jalatti argamtan hundi keessan, bakka jirtanitti nageenyi rabbii kan onnee irraa burqe isin haa dhaqqabu jechaa, gama seenaa keenna kan torba irraa barannu, seenaa sahaabota rasuula rabbii, warra rabbiin rijaaluun, warra rabbiin dhiira jedheensani, seenaa gartee Sumaamaa ibnu Uthaal keessa jirra jechuudha. Kutaa dhumaa insha Allah yoo rabbi fedhe galchee seenaa Sumaamaadha isaa. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Isaa rabbii isaa eegasii gartee سبحانه وتعالى eega awwaatinsaatiif awwaatu isaa gartee dirree Makkaa keessatti sagalee isaa ol fuudhee لأول مرة lallabu isaa garteetiin tokkichummaa rabbii beeksisu irratti dhaabna jechuudha. Sumaamaan nama yeroo jalqabaatii fi فكان أول مسلم nama yeroo gartee jalqabaatii muslimtoota keessaa على ظهر الأرض dachii tana gubbatti دخل مكة مكة المكرمة nama seenee ملبيا nama eegasii gartee لبيك jedhee seen irraayi. رضي الله عنه، rabbi irraa haa jaalatu. Sumaamaan dhiira akkanaati. Duuba gaafa inni dirree Makkaa keessatti ol fuudhee sagalee gartee. Tokkichummaa Rabbii lallabsiisu sani Qureeshni gartee kuffaarri Qureeshaa mala itti bade. Malli harkaa bade. Namnummaan garteetiin nu gartee hubatee nu sodaatuu dhabee nu saalfatuu dhabee akkanatti dirree Makkaatti sagalee isaa ol fuudhee tokkummaa Rabbii lallabu kun eenyuma jette Qureesh. سمعت قريش صوت التلبية فهبت مغضبة مذعورة واستلت السيوف من أغمادها واتجهت نحو الصوت التلبية لتبطش بهذا الذي اقتحم عليها عرينها. ولما أقبل القوم على ثمامة بن أصال رفع صوته بالتلبية وهو ينظر إليهم بكبرياء، فهم فتى من فتيات قريش أن يرضيه بسعم، فأخذوا على يديه وقالوا: ويهك ويهك، أتعلم من هذا يا غلام؟ إنه ثمامة بن أصال ملك اليمامة. Ni dhageette galchee Qureeshni sagalee isaa kan dirree Makkaa keessatti akkasin lallabu san eega dhageetteen booda itti oriite, itti fiide. Fiiginsa qofaa miti, bureeda agarteetiin seeyfii isaanii qola keessaa luqqifatte mormarraa dha'uuf, isa ajjeesuuf, isa waraanuuf, isa tumuuf, akka gartee sanaan dura sahaaba Rasuula Rabbii ridwaanullahi alayhim warra gartee tokkummaa Rabbii lallabe akka Abbaa Darrii fa'a, ka akka Bilaalii fa'a, kan akka eegasii gartee subhaa garteetiin hedduu sahaabota Rasuula Rabbii tumaa turte, miidhaa turte, ajjeesaa turte, akkasuma seete hadhallee. Kamuma ka gartee taabota keenya kan Makkaan keessa jiru Hubaliif Uzzaaf laatusuu jiru tokkichummaa Rabbii gartee dirree kana keessatti lallabu eenyuma inni jettee seeyfii isaanii qola isaanii keessaa luqqifatte. Wagguu kana eegasii maaliif jennaaniini isa kanatu eegasii cabse, aadaa isaanii balleesse. Waan silaa galchee Qureeshni qabdu san kaayoo isaanii harkaa diige. Yaada isaanii san gartee subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa dhageessise. Isaan gube kun ni dallante Qureesh. Dallansuu jabaa dallantee itti garagarte. Itti gartee deebite jechuudha. Walamma aqbala alqawm, wagguma galchee garagale ummanni garma Sumaamaadha. Maaliif jennaaniin Sumaamaan nama laafaa miti. Nama eegasii Rasuula Rabbii irratti garteetiin shahaadaa qabate. Nama eegasii koorsii gartee islaamummaadhaa gartee fudhate. Bulii 3 achi bulee gartee quree garteetiin sahabaan Rasuulaa utubaa masgiidaatti hiite keessa ilaalchaaf xiinxallaa guddaa Rabbiin gartee onnee isaa irratti nama waa darbe. Nama eega Rasuulli Rabbii nagayaan isa bobbaasee gadi dhiisaa jedheen laallatee Rabbi imaanaan gartee deebise irraayyi. Eega deebi'ellee hin teenne, waan garteetiin umraa ittiin geeffatu akka gartee Rabbiif Rasuulli Rabbii dubbatetti nama barate irraayyi. Duuba Sumaamaan durillee goota, gaafa gartee zamana bareentumaa keessatti illee nama jabaadha, amma nama gartee waa sodaatuu miti. Fiiginsi gartee ilmaan Qureeshaatii fi manguddoon Qureeshaatii fi ijoolleen Qureeshaa dhiiraaf dubartiin itti fiiddee kamuma inni kan eegasii garteetiin heera keenna cabsu wagguu jarri jetteen, Sumaamaan inumaayyuu achi laalee ija isaatiin haala eegasii boonuun sagalee isaa ol fuudhee itti qillisiise. Itti didimse jechuudha. وهو ينظر إليهم haala isaan laaluun jechuudha boonaan. Fahamma eegasii gartee ni yaadate. Fahamma eegasii garteetiin ni yaade jechuudha. Tokkoon warra ijoollee Qureeshaa irraa ni yaade, isa waraanuu yaade. Xiyyaan isa darbatuu yaade. Seeyfiin morma irraa dhahuu yaade. Wogguu kana eegasii seeyfii harkatti qabde manguddoon Qureeshaa. Namtichi nama tumanii miti. Namtichi nama gartee boksiin dhahanii garteetiin biraa deemanii miti. Akka gartee tanaan dura gartee Qureeshaa gartee ijoollee warra gartee Ahlusuffaa gootan sanii miti. Kuni mootii warra Yamaamaati. Nama power qabu, nama humna qabu. Mee akkasii miti jettee ijoollee ofii dargaggoo eegasii gartee laali qaama isaanii irraa garteetiin dargaggummaan eegasii lalisu kana qabde harkatti. Wayyakum. Wayhaka ata'lamu man haadha? Mukkuree kan kee yaa gurbaa, mukkuree kan kee namni gartee ati waraanuu fi qola kan kee keessaa seeyfii gartee baafatte kuni, qola kan kee keessaa yookaan dagaanaa gartee xiyyaa keessaa ati waraanuuf baafatte kun eenyu akka ta'e beeytaa jetteen Qureesh. Innahu, inni bar Sumaamaadha bar. Sumaamaa gartee ilma Usaalii, malika gartee Yamaamaati. Nama dhageettii fi eegasii argaa qabu, nama dandeettii qabu, nama qabeenya qabu, goota namaati. Nama waan inni gartee jedheef, nama waan inni gartee jedhe gartee gosti isaatii fi Arabni gartee dubbii isaa jalaa dhageettuudhaniin. Mee abbaa kiyya qabbanaahe jetteen. Nama jabaa ima sodaatanii argiteemi. Nama jabaa ima sodaatan. Nama gaarii, nama jabaa, nama dhageettii qabu ima sodaatani. Innahu, inniin kun Sumaamaa ilma Usaalii jedhanii, malika gartee Yamaamaati. Wallaahi, Rabbi kakanne, in asabtumuuhu bisuu'in qaxaa qawmahu anna almiira wa amaatunaa juu'an. ثم أقبل القوم على ثمامة بعد أن أعدوا السيوف إلى أغمادها وقالوا: ما بك يا ثمامة؟ والله ربي kakanne, yoo isarraa gartee waa tuyxani, yoo isa gartee waraantani, yoo isa nurraa eegasii garteetiin hammeenya wayitiin tuyxani, sheemanni keenna kan gartee biyya san irraa fidannu nurraa citaa jetteen manguddoon Qureeshaa. Gaafa sheemanni gartee qamadiidhaa nurraa kute, inni nurraa kute, gosti isaa eegasii nurraa kutte, ilmaan teenna beelaan hobbaati jetteen. Biyyi isaa biyya gartee qamadiin dansaan gartee irraa oomishamtu. Biyyi isaa biyya eegasii sheemanni bareenni irraa oomishamu. Biyya Gareenlaandii qabeenya gartee uumamaa Rabbi kenneefi. Duuba qamadii fi wanni gargaraa garteetiin nurraa hafaa. Warri warra jajjabaa, namni kun nama tuqanii miti, malumaan gaafannamee dhiisaa jettee ilmaan ofiirraa dhoorgite manguddoon Qureeshaa. ثم أقبل القوم, eegasii gartee tuuyti warri gugurdaan Sumaamatti garteetiin as garagalanii, eega garteetiin qola isaanii seeyfii keessatti gad deebisaniin booda ni jedhaniin: "Maalumas si tuqe yaa Sumaama? Maaluma taate? Ati kaleessa nama jabaadha. Ati kaleessa nama amantaa abaabayyuutiif akaakayyuu kan kee harkaa qabu. Hadha maalumatu garteetiin biyya Makkaatti, dirree bareedduu tanatti maalumas si tuqe yaa nama?" jedhanii. Badabboo maaluma taataa jedhanii. Rabbii keenya gartee 360 duruu waliin qabna hin beeyta. Hadha maalumatu garteetiin tokkos si deebisee jecha Nabi Muhammadii jala deemtee amantaa kana fudhatte jedhanii. Yaa Sumaamaa, ati nama jabaadha. Maalumatu amantaa abbaa kan kee irraa si baase jedhanii. Amantaa abbaa kan keetiitii fi akaakayyuutiif abaabilee kan kee irraa maalumas si baase jedhanii. وتركت دينك gartee ودين آبائك يا سمامة. Maalumas si tuqee diini abbaa kan keetiitii fi diini eegasii akaakayyoolee kan keetii maa dhiiftee jedhaniini. فقال, jedheen gartee Sumaamaan haala gartee jallimsanneen: ما سبوت ولكني اتبعت خير ديني، اتبعت دين محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أردف يقول: أقسم برب هذا البيت إنه لا يصل إليكم بعد عودتي إلى اليمامة حبة من قمها. Aw shay'un min khiyaaratihaa hattaa tattabi'uu Muhammadan sallallahu aleyhi wasallam an aakirakum. Inumaayyuu maal kana haasoftanii miti, maal anaaf dubbattanii miti, inumaayyuu maal narraa dubbattanii miti, an diin keessaa hin baane, an diin keessaa hin baane, diinii eegasii irra caalaa hordofee jedheeni, amantaa irra caalaa hordofee jedheeni, amantaa Rabbiin Qur'aana garteetiin buuse min fawqi sab'a samaawaati irraa, inna addiina inda Allaahi al-islaam waman yabtaghi ghayra al-islaama diinan falaa yuqbala minhu wahuwa fil aakhirati min al-khaasiriin. Diinii gartee Rabbiin fawqii sab'a samaawaati irraa gadi buusee waradiitu lakumul islaama diinaan isiniin jedhe san, diinii anillee jaaladhee isinii jaaladhe garteetiin, diinii ani isinii jaaladhe, diiniin jaalatamaan diin kaana Rabbiin jedhee Nabi Muhammaditti beeksisani, diinii abbaa keennaa isa qabadhe malee an diin keessaa hin baane jedhee. Diin santuu amantaa santu amantaa islaamaati. Amantaa santu amantaa kana. Alhamdulillahi alladhi waffaqanaa lihaadha addiin. Rabbii diinii kanaan nu waffaqe. Summa alhamdulillahi alhamdulillah. Diinii eegasii eega keessa seenanii shari'aa gartee babbareedduu keessatti baratanii, diinii akhlaaqa nama barsiisu, diinii gartee waan aakhiraaf tahu nama yaadachiisu, nama barsiisu, diinii eegasii Rabbiin fooqii sab'a samaawaat irraa jaalate, diin nabii gartee nabiyyii keenna kan boodaa, diinii abbaa keennaa Aadamii, diinii gartee akaakayyuu keenna kan Ibraahimii alayhi salaatu wassalaam, diin sanitu diin kana, an diin keessaa hin baane, irra caalaa diiniidhaa qabadhee jedheen Sumaamaan. Ittaba'atu ni hordofe, diinii garteetti Muhammadii hordofe, diinii kanatu diinii caalaadhaa dhe. Summa eegasii ardafa walitti dhaabee dubbii isaa keessatti, Rabbii eegasii gartee beeytii kanaatti kakadhe, Rabbii beeytii eegasii ijaare kanaan kakadhe, ammaan booda jedheen. Heehaata jedheen, ammaan booda isiniif bakti jedheen. Ammaan booda ani gartee gaafa gartee biyya kiyyatti deebi'e, gaafa Yamaamatti deebi'e, fireen takka qamadirraa, garbuun takka yookaan xeefiin takka biyya tiyarraa isiniif hin dhuftu jedheen. Kana gartee garaan qurxii isin haa beeku, maal na tumuuf, maal na dhayuuf ija na babaaftanii jedheen gootichi namaa. Ammaan booda qamadiin takka dheen ganda keerraa isiniif hin seentu jedheen afoo dhaabate. Kophaa isaa kan namni tokko bira hin jirre. Dhiira akka garteetiin Hamzaati, dhiira akka gartee Umar ibn Khaxxaabii garteetiin Sumaamaan. Hin sodaanne zamana san keessatti. Hattaa tattabi'u hamma hordoftanitti diin Nabi Muhammadii, diinii Muhammad hamma hordoftanitti, angaafa asii biyya kiyatti deebi'e qamadiin takka, kuntaalli takka yookaan 50 giraamiin takka yookaan cinaan gartee kuntaala 50 kiiloo jennaan isiniif hin dhuftu abadan jedheen. I'tamara eegasii gachee umraa godhe gartee Sumaamaan ibn Usaal, haala garteetiin Qureeshni ilaaltee argituun umraa isaa geeffate, akka Rasuulli Rabbii kamaa amarahu Rasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi, akka Rasuulli Rabbii isa ajaje sanitti, akka Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam isa eemare sanitti, akka Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam isa barsiise sanitti umraa isaa geessate, umraa isaa geeffate jechuudha gartee Sumaamaan. Wallabaha eegasii ni gorra'ellee taqarruban kalaahuuf jecha gama Rabbii isaatitti. Maaliif akka garteettiin zamana duraa taabotaaf hin gorraane, taabota achi keessa jiraniif hin gorraane, adha gartee Rabbiif jecha gorra'e, wareega isaallee gartee achitti garteetiin dhangalaase jechuudha. Taabotaaf yookaan mukaaf hin goone, Rabbii isaatiif godhe subhaanahu wa ta'aala. Innaa a'xaynaaka al-kawsar fasalli lirabbika wanhar, inna fasalli lirabbika wanhar. Laal, Rabbii keetiif gartee Rabbiin maal jedhe Nabi Muhammadiin? Innaa a'xaynaaka nu sii kenninee jirra jedheen bar, laga garteetiin hawdii garteetiin jaannataa, laga jaannataa sii kennina jedheen Rabbiin gartee Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam, kal kawsara kan jedhamu. Fasalli rabbii keetiif salaatii gorra jedheen laale. Rabbiif gorra'i jedheen, Rabbiif salaati, Rabbii kan keetiif gorra'i jedheen laal. Waan biraatiif miti. Walaa tiiksisaa, walaa dhagaa mukaa miti. Liwajihillaahi ilkariim, Khaaliqa qofaaf gorra'i jedheen. Akkasan godhe gartee Sumaamaan ibnu Ussaal. Rabbii isaatiif gorra'e, taabotaaf hin gorraane guyyaa jalqaba isaatti laal. Li'awwali marra. Dirree san gad dhaabatee haala Qureeshni garaan isii gartee gubatuun, haala garteetiin ibiddi eegasii dallansuu, ibiddi waanyoo garteetiin isaan keessaan danfuun Rabbii isaatiif gorra'ee, Rabbii isaatiif salaatee, wamada eegasiin darbe jechuudha gara biyya isaatti. Fa'amara qawmahu, akka biyya isaa gaheen ammoo biyya isaa ni ajaje. Akka eegasii hidhu laali. Akka eegasii gacheechiin dhoorgu gacheechiin sheemata gacheechiin an Qureeshin, Qureesharraa. Habbaan takka, fireen takka ammaan booda hamma gartee Qureeshni diin Nabi Muhammadii hordoftutti ganda kiyya irraa, biyya kee irraa qamadiin takka akka garas hin deemne jedhee irratti awaajii baase. Fasada'uu gartee eegasii ni dhoosan, bi'amrihi, amrii isaa ni fudhatanii, wastajaabuu lahu, ni awwaataniifi. Sami'inaa wa axaanaa dhanii laal, sii dhageenne yaa mootii keenna dhanii. Ammaan booda garteetiin eega isin jettan, eega ati jette, qamadiin takka asirraa gartee gara Qureeshaatti hin deebituu jedhanii. Wahabasuu eegasii ni hidhanii khiyaaratihim, eegasii qabeenya isaanii, sheemata isaanii, an ahli Makkaa, warra Makkaa irraa ni hidhan. Kanaan duratti ammoo aljazaa'u bijinsil amal, galanni garteetiin wanni ilmi namaa dalage, aljazaa'u, galanni eegasii namni dalage gartee hin hafu. Tanaan dura eegasii Qureeshni waggaa lamarraa haga waggaa sadihii yookaan ganna lamarraa haga hamma ganna sadihii warra eegasii Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam Qureesha keessa, ilmaan Haashim keessa, ilmaan Abdulmuxalib, warra eegasii Rasuula Rabbiitti aanu, Qureeshni eegasii wal waamtee warri gugurdaan akka eegasii gachee Nabi Muhammad irraa, warra isaa irraa hin fuune, warra isaatti hin gurgurre, warra isaa waliin eegasii teessuma gartee hin teenne, warra isaa wajjin eegasii gammachuuf gadda akka waliin hin qoodamne admaa itti gootee turte Qureeshni, kuffaarri Qureeshaa. Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam warra isaa wajjin ganna sadihiif dachiin itti dhiphatte. Irraan fuudhan, hin dubbisan, waliin hin haasayan, alarraa gartee ittiin seentu, meeshaa itti qaalessan. Eegasii Rabbiin gartee subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin qarallee gartee suma beekutti ilaale, ufumaa deebitee walit garagaltee warruma eegarteetiin warri waliin kaatan keessa deebi'anii dubbiin kun nun baasu jedhanii agreementii eegasii qara walii galan sani, Rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin waan isaan xalayaa barreessanii Kaabaa keessa ol kaa'an san illee waraqaa rimmiti nyaattee fixxee, galmeen sunillee achi eegasii ciccitee, warri eegasii garteetiin haadha teenna Khadiijaadhaa, Khadiijata bintu Khuwaylid, waan san diiganii Nabi Muhammadiif akka gartee sheemanni seenu warra isaatiif taasisanii turan. Jarri akkas gootee hin turre kaa laali, nama gartee gosa biroo irraa, warra Yamaamaa irraa, warra amantaa eegasii garteetiin dhiyootti fudhate irraa hamma Nabi Muhammadiin jala deemtanitti sheemanni takkallee isiniif hin seentu jedhee, adhallee Sumaamaa waan gaaf duraa gartee jarri garteetiin warra Nabi Muhammad irratti goote innillee irratti godhe subhaanahu wa ta'aala. Haa ta'uu garteetiin duuba eegasii ni warwaatanii. Inda dhaalika eegasii hattaa khaafuu, eegasii gartee maal godhe seenaan, maal godhe garteetiin qabeenyi isaanii irraa hafee jennaan, sheemanni irraa hafee jennaan, akaza alhisaaru, ni qabate eegasii qoqqobbiin, alladhii faradahu Sumaama, kan eegasii irratti dirqama godhe Sumaamaan, alaa Qureesha irratti, yashtaddu, eegasii ni jabaate, suutuma suutaan itti jabaate. Fartafaati eegasii ol fuudhamte jechuudha. Al as'aa agarteetiin al as'aaru jechuun meesholeen wanni eegasii silaa gurguran in qaaloftee ni facee jechuudha gacheetiin beelli biyya keessa Qureesha keessa finnaasiin nama keessa washtadda alayhim isaan irratti ni jabaate alkarbu cinqiin. Dhiiroo namni gartee yoo waan nyaanne, yoo midhaan namaan seenne, yoo meeshaan gartee namaan seenne rakkinna rakkisaadha. Kanaafi gartee addunyaan biyya takka jiilchuuf yoo teetu warri gartee paawaa qabu qixaaxa gubbaa kaayan akka biyyi sun hiyyoomattu, akka biyyi sun rakkattu, akka ummanni sun rakkatu. Akkas dalagaa turani. Akkas nu godhaas turani. Rabbi ammoo jalaa nu baase malee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wartafaati eegasii ol fuudhamte jechuudha. Meeshaleen gartee gara garaa jechuudha. Hattaa kaafu hamma sodaatan takka alaa anfusihim lubbuu isaanii irratti wa abnaa'ihim ilmaan isaanii irratti halaakamuu baduu garteetiin juu'aan garteetiin beelaan. Inda dhaalika gartee wagguma kana wagguu beelli itti hammaate, wagguu eegasii cinqiin itti dhufte, wagguu rakkatani, wagguu meesholeen gabayaadhaa isaan irratti garteetiin qaalofte. عند ذلك كتبوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولون وقما كانت على بريسني gara laafoo namaatti garteetiin beeksifatan ergatan jechuudha. Inna ahdanaa bika annaka tasilu rahiima akka si beeynutti eegasii watahuddu ala dhaalika akka si beeynutti yaa nabi Muhammadi. Inna ahdanaa beekomsi keenna kan ittiin si beeknu ati nama rahiima sufu, ati nama rahiima godhu agartee nama rahiima walitti sufu, nama rahiima eegasii walitti fidu, nama eegasii rahiimaaf gartee subhaanahu wa ta'ala rafee hin bulle akkanaan si beeyna. Ammoo amma ammallee akka rahiima gartee wal dhabe walitti sufuuf yaadda. Kana dalagaa turte kanaan si beeyna. Ati gartee nama dansaadha, ati amanamaa namaati. Maaluma si goone yaa Muhammad jedhaniini. Waan silaa dagan, waan silaa dalagatan irraaffataniiti. Wahaa anta qad qaxa'ata arhamanaa. Ati dhugamachi eegasii rahiima keenna kuttee jirta. Uduu rahiima keenna kutuu baattee adha gartee biyya yamaamaa irraa sumaamaan garteetiin qamadii nurraa gartee hin kutu. Sumaamaan qamadii nurraa kutee jira. Meeshaan nu qaalahee jira. Qamadiin garasiin nu seentu, meeshaan garasiin nu seenu, bittaa gurgurtaan garasiin nu seentu nurraa hafee jira. Haga eegasi isin nabi Muhammadiin jala deemtanitti malee isiniif hin kennu, isiniif hin ergu nuun jedhee jira. Amma uduu ati gartee jirtu, usuu atiin rahiima sufuu jirtu, rahimummaa keenya nurraa kuttee yaa Muhammadi, ilmaan teenna beelaan beelofti jetteen. Ilmaan teenna beelaan hobbaati yaa Muhammad jetteen. Kanaan durallee bar waan xiqqoon hin goone ati jetteen. Faqtaltal aabaa'a bisayf abboota keennallee bar gaafa lola badrii nama gartee 70 ol nurraa hobbaafte, nama 70 ol gartee sahaabonni kan kee boojite, nama 70 warra ajjeefte keessaa gaafa lola badrii nama 70 keessaa namni 14 gugurdaa Qureeshaati, sanillee quba qabaadhu jetteen. Hadhallee ilmaan teenna eegasii beelaan nurraa beelaan galteetiin hobba'aa jirti. Gaaf kaanillee gaafa dheengaddaallee lola badriititti ilmaan keennaa fi gosa teenna nama 70 garteetiin nurraa ficcisiiftee warra san keessaa warra silaa Qureeshaaf Arabni hin qabdi jedhan nama 14 nurraa ajjeefte. Ammallee nutti deebite quba qabaadhu jedhaniin. Waamatta al-abnaa amma ilmaan teena nurraa hobbaate, beelaan nurraa hobbaate, malli maali yaa Muhammadi? Lakki eegasii rahmata nuu godhi, ati nama rahmata namaa godhu. وإنه سمامة بن أصال سمامان ilma Usaal قد قطع عنا nurraa muree jira miiraatanaa sheemata keenna. Wa adarra binaa amma eegasii garteetiin. Miidhamutti jirraa, ilmaan teena nurraa gartee beeloftee, nurraa hobbaate. Fa'in ra'ayta, yoo gartee waan yaaddu taate, yoo ka waan argitu taate, yoo ka eegasii xinxallitu taate, in ra'ayta an taktaba ilayhi, ati gama isaatti nu barreessite, an yab'atha ilaynaa bimaa nahtaaju ilayhi, nuti eegasii gama isaa deebinee magaalaa isaa irraa akka waa nuu seenanii nuuf godhimee jedhaniini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nama haraammataan ergame akka jaraan taane ittiin cakkanne. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam garaa ittiin jabaanne jechuu kiyya. Nabi Muhammad nama haraammataan ergame akka jarri goote hin taane. Ilmaan sunillee dhuguma ilmaanuma isaati, gosti sunillee gosuma isaati. Amantaa fudhachuu diddee hedduu gartee sahaabota Rasuula Rabbii miite malee Rasuulli garaa ittiin laafa, garaa ittiin jabaannee. فكتب عليه الصلاة والسلام إلى ثمامة ابن أسال. Duuba garteetiin xalayaa barreessee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gara Sumaamaatti ergee, an yaxliqa lahum, akka isaaniif gadhiisu, miiraatahum, sheemata isaanii. Faaxlaqahaa, eegasi Sumaamaalleen gadhiise. Amri Rasuula Rabbiin dinne Sumaamaan. Eega Rasuula Rabbii xalayaa itti ergee yooma san karaa gadhiisee fi wanni silaa gartee jarti hajamtu marti dhaqeef. ظل ثمامة بن أسال، ثمامان أكنت تري، ما امتدت به الحياة، waan eegasii zamanni isaan dheerateen akkanarra ture Sumaama ibn Usaal. وفيا لدينه، haala guutaa taheen diin isaa, haala diin isaa eeggataa taheen, haala garteetiin baallama Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam kan dubbate san guutaa haala ta'een, حافظا، ammallee tiksaa haala ta'een, لعهد نبيه صلى الله عليه وسلم، baallama Rasuula Rabbii irraa fuudhe haala guutaa taheen. فلما التحق الرسول صلوات الله وسلامه عليه بالرفيق الأعلى وطفق العرب يخرجون من دين الله، wagguu eegasii gachee Rasuulli Rabbii Khaaliqa isaa bira gahee, ummanni eegasii garteetiin amrii khaliifaa Islaamaa gartee kan tokkoffaadha Abbaa Bakrii didanii diin keessaa bahanillee, nama eegasii seeyfii isaa garteetiin qola isaa keessaa buqqifatee Abbaa Bakrii wajjiin afoo dhaabate irraahi. وقام gaafa eegasii garteetiin وطفق العرب يخرجون من دين الله، gaafa eegasii Arabni diin keessaa jam'aa jabaan akkuma gaafa duraa jam'aa jam'aan seenanitti bahanillee, nama eegasii afoo dhaabate irraa Abbaa Bakrii wajjiin. وقام gaafa garteetiin ol kahee dhaabate Museylamaan gartee kijibaan suni في بني حنيفة يدعوهم إلى الإيمان به، وقف garteetiin سمامة في وجهه وقال لقومه: يا بني حنيفة، إياكم وهذا الأمر المظلوم الذي لا نور فيه، إنه والله. Eegasii waan jedheen gosa isaatiin, gaafa eegasii gartee Musaylamaan gartee gosa isaa irraa tahe suni kijibaan gosa gartee Musaylamaan kijibaan sun eegasii annabiyyi jedhe suni, abboo gosa isaatiin gartee ol kahee dhaabatee, namtichi kijibaan kun nabiyyii miti. Eegasii zabana tokko keessa nabiyyiin lama hin dhufu, nabiyyiin eegasii nabiyyuma tokkicha sani sun eegasiin kan Rabbiin Quraanaan erge, kuni kijibaadha, jalan deeminaa nama jedheen irraayi. يا بني حنيفة، yaa ilmaan gartee Haniifaadha، إنه لا يجتمع نبيان في وقت واحد، وإن محمدا رسول الله لا نبي بعده ولا نبي يشرك معه. ثم قرأ عليهم: حم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. آية كان قرأت سورة كانت تقرأ. ثم قال: أين كلام الله؟ هذا من قول مسيلمة. Jechummaan akkana bareedu kuni kan eegasii garteetiin booda irratti gartee wal seeni kun, dubbimmaan midhaagduun tuni isarraa hin jirti jedhee gaafate. Museylamaan dubbii akkanaa kana hin beeka, jecha akkanaa kana hin jedha. Inni wanni inni jedhu gartee wama raachaatii fi wama garteetiin biroo haasaya malee kanaa miti. Duuba eegasii jalan deeminaa jedhee nama garteetiin gosa isaarraallee dhoorgee. Thumma in haadha biman baqiya garteetiin ala al-islaami min qawmihi wa madaa yuqaatilu al-murtaddiina jihaadan fi sabiilillaahi ucilaa. Eegasii gartee subhaanahu wa ta'ala Abbaa Bakrii wajjin dhaabbatee diina foogattee diin isaatiif eegasii nama tumsaa ture. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Jazallahu gartee Sumaamaa ibn Usaali, Rabbiin gartee jazaa gartee isaaf haa deebisu. Sumaamaan nama goota, nama eegasii waan jedhe guutu, nama eegasii gachee Abbaa Bakrii bira dhaabbatee suma eegatee Musaylamaa kijibaa gosa isaa inni nabiyyii miti jedhee eegasii gosa isaa irraa deebise irraayii. Ammallee garteetiin Sumaamaan nama yeroo jalqabaatii fi dirree eegasii Makkaa keessatti nama ol qabee gartee tokkichummaa Rabbii lallabe irraayii. وأكرمه قتيتين بالجنة التي وعد المتقون، Rabbiin gartee isa haa laaffisu jaannata garteetiin qananiisanii ganda eega seenanii dullumni hin jirre saniin, ganda eega seenanii beelli hin jirre saniin, ganda eega seenanii keessaa bahinsi hin jirre sanii Rabbi isa haa qananiisu. Warra eegasii gartee muttaqtoota Rabbiin baallama gartee godheef san keessa Rabbi haa oolchu. Sumaamaa ibnu Usaali seenaa bareedduu gartee dalagee nuuf deeme. Insha Allahul baarii karama garteetiin laafaadhaan isinirrattillee dheeressee jira. Seenaa Sumaamaa ibnu Usaal asumatti keessaa baana. Hamma eegasii gartee barnaamijaa fi seenaa gartee sahabaa birootii walitti deebinutti hadhaaf asumarratti golaabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.